Inshaallah, yoo Rabbi jedhe, namni 12:30 sanit asin jiraatini feetu hulaan isini cufamu fa'aa mala. Haga dandeettan warri ganama dhuftan 12 dhufa'a. 12:30 salaanne irraa baane, daqiiqaa 35 wajjin namu asii yookaan 40 wajjin bahe. Warri kuunillee waan qabbana lafti taateef takkas seenee takkaaf walakkat irraa baha. Seera kan haa eeynu. Ammallee yoo Rabbi jedhe dhibelleen ol deemu jiraan dhageettanii, sidaajaa keessanillee hin dhiisinaa. Ammallee maskii waan funnaanitti hidhatan kanallee hin dhiisinaa. If tiksu'uuf qofaa miti, ummata keenna nama muslimaa boota maraa tiksuuf inshaallahu, akka dhibeen kun gara nama tokkoo hin utaalle kanattillee jabaannee irratti haa dalagnu. Sidaajaa haa qabnu. Masjidni garii yoo sidaajaa hin qabatin nama deebisa, yoo maskillee hin qabaatin nama deebisa. Darajaa saniif deemuuf taana. Wuduu'allee manatti godhaa dhufa, warra emergency yoo taate malee bathroom lachuu cufamuuf deemti. Wuduu'a keessanis manatti tolfadhaa, bareechifadhaa, akkasitti nu dhufa inshaallahu. Yoo emergency taate immoo emergency ni qabna. Emergency hin tahin marru wuduu'allee guuttadhaa nu dhufa. Baarakallahu fiikum. Guyyaa guyyaa jum'aati. Sadaqaa laaftuu Rabbiif jennee kennanne xiqqoo hin qabdu. Doolaarri takkallee, lamallee, sadiillee, afurillee, shanillee abbanti gad deemtii ni gartanii. Isinni kuni wanni oowwisu wama guyyaa jum'aa asii Rabbiif jettanii isin buuftan kana oow'a guyyaa qiyaamaa Rabbi jalaa isin haa baasu, oow'a addunyaallee Rabbi jalaa isin haa baasu. Keessa buufadhaa. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.